nyaata aadaatu asitti ruuzaa fi maalii fi miti. Nyaata aadaa maal kajeelte jettee gaafattee isiinillee akkuma fedhii isiititti nyaachiftee obaaftee fincaan isii gadi nam tokko luin irraa murame ol kaatee ta'etteetiin hin dandeessu. Fincaan isii tubboo hojiin isii fincee jalaa fuutee haati manaa kiyyaa onnatti fiddi. Sarraatanyootaatti warra hospitaala keessa dalagutti dhuftee jalaa fuusisti. Ishii namni kaleen keessaa fudhatame isaan fincaa. Akkuma viidiyoo kiyya gaafa duraa mucayyoo kan argine uniif isin hordoftoonni kiyya laayikii godhaa addunyaarra facaasanii jennaan laayikii godhanii addunyaarra facaastanii viidiyoon kunillee laayikii barbaada. Laayikii bichaa godha viidiyoon dhaggeeffatina. Abbaa edaa kaleenillee baheera. Moo nama biraa kalee baay'isa turtanii moo akkam ookee abbaa keenya kana kaleessa biyyi keenya eessa jedhanii biyya isaanii himatanii turanii laayivii isaanii waraabee fidee jira. Mucayyoon kun akka harka namaatiin miidhamte ija isheerraa beeksisaa viidiyoo isaan kaleessa waraabanii viidiyoo kaleessa waraabame haadha warraa keessa wajjin haqxanii nyaata aadaa kennitanii fi uffata ishee itti jijjiiruu keessaniif galatooma. Waan hunda gochuu keessaniif galatooma. Dhugaadha namni miilli irraa murame nama barbaachisa. Galatooma inni akkuma jirutti ta'ee garuu waa'ee kalee dubbachuu eenyu fide. Ani viidiyoo mucayyoo kanaa waraabaa ture nama waa'ee kalee dubbatu nagarre. Kalee mucayyoo kana baafachuu hin baafanne eenyu dubbate. Waa'ee kalee maaliif ka'eera si jammira? Eessatti ka'e? Mana eenyuutti? Mana Mubaarak yoo ta'e viidiyoo yeroo hedduu waraaban agartanii mana eenyutti dubbatennaan abbaan keenya kun waa'ee kalee dubbatan. Kalee maaliif dubbachuun barbaachiseera? Waa'een kalee maaliif? Dhuguma kalee mucaa kana bayyiramu maaliifidha? Ani amma wanti isiniin jechuu barbaadu warri qaamni ilaallatu hundi keessa nama miidiyaa kanarraa iyyuu Mubaarak Musammaa qofaadha. Mubaarak akka mucayyoon kun intala isaa taateetti akka mucayyoo kana keessa ishee beekuutti nama imimmaan isaa buusee mucayyoo kanaaf sagalee ta'aa jiru Mubaarak qofa arge. Ani waan isiniin jechuu barbaadu ijoolleen biyya Arabaa keessaafuu dhugaa dubbachuuf ani jechuun luka lamaan sirraa cituu miti qeensi kee tokko yoo sirraa cabe baay'ee takka ulfaata waan ta'eef waan isiniin jechuu barbaadu mana namaa keessatti mucayyoon kun amma fakkeenyaaf viidiyoo kaleessa namoonni viidiyoo isheen agarre mee Mubaarak jala seenaa feesbuukii Mubaarak jala seenaati ilaala gaaffii isaan gaafatan maal jedhanii gaafatan ati akkuma xiyyaararraa kufteen cabdee biti yoo ukkuba qorraa qabdaayu sirraa murame miti yoo jedhanii eeyyeeni yettiin mucaan. Senegalee silaa biyyarraa gaafa ufte ati akkamii maal taate miilli kee maal ta'e cite jame gaafatama. Hinumaayyuu mucaan waa odeessituun beektu waan jettuun beektu takka miila koo asitti ofirraa abee takka ani akkasitti waraqaa baafadhe waan odeessitu takka hin beektu jechuudha mucaan. Jechuun dubbii afaanuma keessanii jechuun amma baay'een keessa nama Mubaarak kaleessa yeroo warran imbaasii keessa hojjetan ijoollee keenya fixaa jirtu harka wal jala gashattanii dhiiga ijoollee keenya dhugaa jirtu yeroo inni jedhe baay'een keessa Mubaarak dogoggorteettan isi warra keessa warra biyya biraa jiraachaa jiru tarii biyyi keessa nagaa ta'uu danda'a. Mucayyoon kun akka amma abbaan keenya kun haati manaa koo nyaata aadaa laattii fi fincaan siistirii jalaa fuusisiisti garuu kalee hin qabdu namni kalee hin qabne akkamitti fincaan fincaa kaleenfaan baheera jettanii an nama kalee bahee har arge viidiyoo kana agarreen. Sin agartan itti yoo ta'e malee ayin agarre dhugaa rabbisiita. Mucaan kun yoo namummaa qabaatan akkuma amma birrii walitti buufannee biyya gashina jettanii mucaa kanaaf birrii takka lama birrii sadii afur walitti buusuu miti. Birrii miiliya tokko osoo qabaadhe kennee mucittiin hundaan gaddisiiftan dhuguma rabbisiinitti osoo qabaadhe ofii kiyyatti osoo biyya ishee gashee namarra mucayyoo kanaaf garuu akkuma har'a Oromoon birrii buufannaa fi sana taana kana taana biyya gashina akkuma jettanii dhugaa mucaa kanaallee bahuu qaba. Mucayyoon kun amma baay'een keessa yeroo isheen achi keessatti joonjifte akkasitti dubbattu jara bira jirti. Amma marfee waraananii kalee ishee baafachuu danda'u. Siigalee mucaa waa baay'ee sodaatee callisuu dandeessu. Warri immoo mana kiimii keessa deemtanii viidiyoo yeroo ishee waraabdan akkamitti akkas taate maalii akkas godhe eenyu akkas taate warri jettanii isheen dubbachuu akkas warri jettanii mucaan akkamitti dubbattime harka isaanii jirti namni jechuun Oromoo barkaasii nyaata iddoo fe'etti. Isin amma fakkeenyaaf biiroo Suudii nu fixe biiroo Suudii keessa Itoophiyaa miti hojjechaa jiru keessa. Ka biyya kana keessa jitu hojjetu eenyu Itoophiyaa miti. Kanaafuu biiroo Suudii akkas nu godhe biiroo Suudii maali nu godhan jedhina keematu si nyaachaa jira biyya kana keessatti. Keematu biyya kana keessatti fira kee fakkaate si nyaachaa jira. Garuu fira kee miti afaaniin fira keeti hundi afaaniin fira keeti. Siigalee
biyya kana keessatti illee nagaa fakkaatanii warri hojjetan warra dhiiga kee ugu walii galeetti. Si galee isaan amma ijoolleen keenya fakkeenyaaf gaafa mucayyoon tokko hin jirte mana bira. Manuma jaartii kanaa mana intala isheetti hojjetti. Biiroo yeroo afur daawwatte dhugaa rabbi sitti mucayyoon sun arsiidha. Yoo feetan sagalee ishee yeroo tokkollee siif jira hin fida barbaadan. Mucayyoon sun arsiidha. Biiroo yeroo afur daawwatte maal jedhan beektani biiroo ana biratti bara. Jette osoo hin taane biratti maal jedhanii hojjechuuf biyyaa baate waan ta'eef akka feete si haa gootu hojjedhu jedhu afaan Oromootiin haasa'anii. Si galee asuma biiroom Saawudii kana keessa afaan Oromootiin haasa'ee akka feete si haa gootu hojjedhu jedhu biiroomtas keessaa. Namittiin garuu bakka isheen bushitu waan isheen nyaachiftu akkam akka isheen gootu anaaf rabbi bicha argamu caasan. Sinii galee har'a garuu akkasa biiroon biyya kana keessa akkuma isa waan gaarii godhe haati manaa koo fincaan jalaa fuute haati manaa koo maaliif galatooma fincaan jalaa fuutanii galatooma. Garuu waluma galatti warra achi keessa hojjetan nuun taane hundi keessan balaaleffachuu qabdan. Inde har'a mucaa jalaa fincaan fuutanii maalii gootan jettanii akkuma qixanii immoo kaleen baay'atta eenyuun waa'ee kalee kaasee ani bara. Jechuun har'a mucaa kana keessa asuma bahuu baatee illee namoota baay'ee marfee hadoochetanii baasaa turtanii jechuudha. Baasaa turanii. Si galee jechuudhaan akkamittiin biyya keessatti wal namaan hilani biyya namaa keessatti illee uftanii namaa hiltanii Oromoon kun biyya namaa keessatti illee walii hiltanii bara. Biiroo keessa nama hojjetu fakkaatanii namaa hiltanii. Gaafa namni biiroodha jedhee karaa seera qabeessa ofu achi as deebisee akka rabbi si godhetti hojjedhu jira biiroon. Biiroo jechuun beeki biyya kee jechuudha bara. Biiroo seera qabeessa jechuun biyyuma kee keessa waan jirtu bara. Seera qabeessa qabaanne natti. Kuni garuu akkas miti. Kana jechuun biiroo biyya kanaa miti kan nu cunqursaa jiru. Biiroo biyya kanaa miti kan ijoollee keenya Itoophiyaa fixaa jiru biyya kana keessatti ijoollee shamarran meeqa qalame akka hoolaatti gadooda. Maal akka jibda mucayyoo kana bicha raccitee lukti. Meeqa ka ijoolleen meeqa baqadhee manaa bahe mataa mucaa argee mataa ijoollee argee ijoollee Oromoo bakka tokkotti qalame argee meeqan baqadhe kan yosoo biiroo qabaattee mala abbaa keessan qalamti ijoollee. Har'a afaan toltanii haati manaa koo sana goote kan kana goote wal jala galtanii. Inde maa kijibanii jedhani bara. Amma biiroomti Suudii kana keessa taa'ee Itoophiyaatti hojjetu waanummaa gaarii hojjete ka mee gara badaamta akkuma Suudii kana keessatti hojjetu biiroo eessatti hojjetamaa jiran dhugaa rabbi isin jedha. Biyya kana keessatti akka ijoolleen keenya biyya kana keessatti qalamte biyya kam keessattuu hin qalamne. Dur beerot ture beeroturraa garuu biyya kana keessatti akka ijoolleen keenya qalamte hin beektu. Feetan lukarraa murattanii gurgurattanii feetan kalee keessaa baafattanii feetan akka feetan gootanii booda gortanii luka hadoodee irraa murre seeraan irraa murtanii luki shimtu maaf wal caalee murame. Ergi ukkuba ta'e ukkubicha wal caala maa bakka tokkotti irraa muriina. Ergi mucaa dhukkubsattee murtan taate. Maa seeraan irraa murina yoo isin immoo mucaa kana seeraan hin gaafanne ijoolleen biyya Arabaa jirtan yoo isin seeraan hin gaafanne ijoollee mucittii kana isin nama miti saroota ofuma ajandaa jettanii miidiyaa kanarraa iyyaa ooltan dhugaa rabbi isin hin jedha. Ergi mucaan kun achi baatee seera kiisitti kaasuu qabdan manuma akiimee sun qoratamuu qaba. Akkamittiin Itoophiyaatiin marammaramtee ufte akkamittiin lukti irraa cita. Ergi irraa cite maa wal caalee irraa cite maaf wal caala. Ergi kuttanii maaltumoo waa'ee kalee odeessuu qeemma immoo yoom kalee ishee baafannee nuti of fincaan jalaa fu'aa jirraa. Hinumaayyuu halagaa siif wayyaa bar biyya kana keessatti. Lammii kee Oromoon biyya kana keessatti hojjechuu manna maa Oromoo miti biyya keessan wal fixaa jirtan isin miti. Inde biyya kana keessatti illee uftanii biyya namaa keessatti illee akkam hin dalaganne kalee keenya luka keenya gurgurachuu eegaltan. Dhugaa rabbi kan kalee keenya luka keenya ija keenya baasee gurgurachaa jiru Oromooma. Biiroo Saawudii keessa taa'e maa kijibdanii biiroo achi akkas godhee maalii godhe biiroon asii maal abbaa keessanii godhe. Mucayyoo kana walii galtanii bakka xiyyaaraatti fuutanii deemtanii irraa kuttani moo mana maadaamiitti araba walii galtanii irraa kuttani moo in kijibina ima beektan. Mucayyoo haasoftu isinii ilaalaa haasofti viidiyoo kaleessaa irratti haasawuu sodaatte jechuudha. Ati akkas taate sirraa cite miti akkamitti dabarteree meedikaala dhukkubsattuudha. Hinumaayyuu abbaan manaa immoo asmiidha jedhee. Waa'ee abbaa manaa naaseen abbaa manaa jaanjaa kana dubbii masaa gaggeeffachuun barbaadan abbaa manaa sana sii galee. Dhukkubsataan akkamitti meedikaala hin jiru Itoophiyaa keessa. Biyyittiin of dandeessee miti kan nama ergaa ture achi. Har'a ati dhukkuba qorraa dhukkuba maalii qabaattee gara biyya Arabaa si fiduu miti. Wanti morma namaa jalatti yaatu baalolee moo maal jedhan sana akka raammoo wayi akka finnisa wayi ishee sirratti arginaan biyya Arabaatti dhuftu akkam maa kijibdan.
biyya arabaatti si ergan ishee sirratti agarran waan takka fiinnisa wayii sirratti agarran gara biyya arabaatti si ergan. Dhukkuba guddaa haga lukti muramootti waan isheenii fi ergamte bicha addanuu baastan akkatti naftan. Dhugaa rabbi akkatti naftu mucittiin kun. Luka lamaan absiistanii har'ammoo waa'ee kaleellaa haasa'uu jirtan. Si galee warri immoo aqxanii viidiyoo waraabdan rabbiin sodaadha mucittii kana satara mucayyoon musliima illee na fakkaatti wayyaarraan molqina seeraa waraaba.